Kun sagantaa bbc Afaan Oromooti. Nu waliin turaa. Ashama akkam ooltan sagantaan BBC Afaan Oromoo kamisa galgalaa eegale. Itoophiyaa fi Turkiin guyyaa kaleessaa walii galtee waraanaa mallatteessaniiru. Biyya waraanarra jirtu Itoophiyaaf maal fayyada? ቱርክ በሚሊተሪ አንዱ Tarkiin biyyoota damee humna waraanaa yookiin miliitariin ga'umsa qaban regional powers jedhaman keessaa tokkodha. Waliigalteen kun egaa gama waraanaan Itoophiyaaf tumsa cimaadha. Itoophiyaan har'a shaampiyoona addunyaatti meedaaliyaa arfaffaa argatteetti. Gabaasa qabna. Guyyaa har'aa ayyaanni taaboree yookiin ukee ijoolleen kabajju maali? Ukeeyya ukeeyya ukee bara quufaa daangotu dhuufaa ukeeyya ukee bara eelaa daangotu eelaa. Turtii barattuu badhaasa waldaa qorannoo Oromoo baranaa argattee waliin goones jira. Sagantaa kana ammayyuu taana isin biraan ga'a. Shaampiyoonaan atileetiksii addunyaa gana 20 gadii Keeniyaatti adeemsifamaa jira. Dorgommii meetira 5,000 dhiiraa har'a dorgomameen atileetiin Taaddasaa Warquu lammaffaa ba'uun meetii argateera. Dorgommii meetira 3,000 dubartootaan ammoo Malkinaat Hudduu sadaffaa ba'uun naas argatte. Dorgommii lamaanuu kan injifatan atileetota Keeniyaati. Atileet Taaddasaan kun guyyaa kaleessaa dorgommii meetira 3,000 warqii argatee ture. Isatti aanee immoo atileetiin Itoophiyaa biraa Alii Abdulmannaan lammaffaa akkasumas Habtoom Saamu'eel Eertiraa irraa sadaffaa ba'uun ni yaadatama. Atileet Taaddasaa dorgommii kaleessaa booda dubbifnee turre. ይህ ከሀያ በታች ስፖርት ውድድር በጣም Dorgommii waggaa 20 gadii kun ka'umsa waan ta'eef dorgomees warqee waan fideef baay'ee gammadeera. Fuulduratti dorgommiin gurguddaan jiraachuu danda'a. Kana dura kanneen akka Salamoon Baaraggaa fi Muktaar Idris fa'i dorgommii kanarratti meedaaliyaa argatanii turani. Anis isaan fakkeenya godhadhee shaampiyoona addunyaaf Olompikii dhufurratti cimee hojjedhee nan hirmaadhaa jedhee yaada. ጥሩ ሰርቼ ይሳተፋሉ ብዬ ገምታለሁ። Gama kaaniin dorgommiin Paaralimpikii Tookiyoo kibxata dhufu eegalee guyyoota 12f dorgomama. Itoophiyaanis dorgommii kanarratti atileetota sadii hirmaachisti. Atileetota sadeen keessaa tokko Taammaruu Kaffayaloodha. Taammaruun waggaa 5 dura Paaraalimpikii Riyoo irratti hirmaate meetira 1500 meetii argateera. Meedaaliyaan sun meedaaliyaa takkitti biyyattiin argatteedha. Ta'us akka Fayyisaa Leellisaa mallattoo mormii waan agarsiiseef Biraaziil ture boodarra biyyatti deebi'e. Qophii isaa gaafadheera. Ji'a lama iyyuu hin guunne, ji'a torbee akkas torbee sadan tokko qophii taasisaa jirra. Qophii kanaan dura godhameen isa caaluu baatu garuu qophii nuyi duraan gochaa turre waan ta'eef akka dhuunfaa keenyatti tireen maal maal tokko tokko waan hojjechaa turreef qophiin dorgomtoota wajjin dorgomnu wajjin kompiitii numa goona jennee kan yaadnudha. Tole, kalee sirni gaggeessaa inni taasifamee ture miti pirezidaantiin Itoophiyaa bakka argamanitti? Eeyyee, kaleessa gaggeessan ture, achii galgala immoo gaggeessan Shaaratan Hoteelitti ture. Kalee yeroo pirezidaantii argattan maal isiniin jedhan? Akka dorgommichi jiru nan beeka jettee nutti himte, garuu isheen hirrifatte nama sadi ta'uu keenya isin bichaadha moo namni biraa garaa dhufaa teecheen nutti haasa'uu nu eegaa turte beektaa, maaliif waan namni biraa duuba seenutti fakkaate isheen. Innaa nuyi kanumaa nama sadeen kana, nama sadeen kana iyyuu ani affeerra kaardii argadhee tani malee an filatame dubara tokko dhiira tokko qofa ittinne. Isa booda baay'ee beektaa fiil goote, baay'ee gaddite. Akkas ta'uusaa ibsuu fi yaallee turre, yaadannoo tokko tokko qabachaa turte. Booda gara fuulduraa akka irratti hojjetamu, baajanni gaanis akka ramadamee akka atileetiksiitti sirriitti akka irratti hojjetamu dubbachee turte. Kana dura Riyoo irratti dorgomteettaa, meetii argatteettaa, isa baranaatto maal fiduuf yaadde? Qophiin kee hangami? Yoo danda'ame warqiidha. Warqii irra kanas immoo meedaalota jiran keessaa tokkoon ishee fuudhee dhufa yeroo mayyaadha. Milkaa'ee jenna. Galatooma. Ministeerri Muummee Abiy Ahmad guyyaa kaleessaa pirezidaantii Turkii Recep Tayyip Erdogan waliin waliigaltee waraanaa fi kaan mallatteessaniiru. Erga lolli Tigraay eegalee as yeroo jalqabaaf ture hammana ministeerri Muummee Abiy biyyaa fagaatanii kan imalan. Turkittis simannaan ho'aa taasifameeraaf. Erdogan waraanni kaaba Itoophiyaa keessa jiru karaa nagaan akka furamu akkasumas rakkoo daangaa Sudaan waliin jirullee jaarsummaan furuuf biyyi isaanii qophii akka taate ibsaniiru. Turkiin yeroo dheeraaf hariiroon Itoophiyaa waliin qabdu dinagdee irratti kan bu'uureffatee ture. Sababa lola Tigraayin dhiibbaan biyyoota lixaa kan itti hammaate Ministeerri Muummee Abiy Ahmad hariiroo waraanaa Turkii waliin tolfachuun maal akeeka? Jireenya isaanii biyya Ingiliiz kan godhatan lammii Eertiraa dhimma Gaanfa Afrikaa xiinxalan Abdurrahmaan Sayid Abuu Hashim gaafadheera. አዎ እንግዲህ ቱርክ በ military አንዱ ካሉት የ regional powers Tarkiin biyyoota damee humna waraanaa yookiin miliitariin ga'umsa qaban regional powers jedhaman keessaa tokkodha. Keessattuu oomisha dirooniin addunyaa irraa gara lammaffaa yookiin sadaffaatti siqu. Kanaafuu biyyattiin humna waraanaaf teekinooloojii miliitarii cimaa qabdi. Waliigalteen kun egaa gama waraanaan Itoophiyaaf tumsa cimaadha. Teessuma lafaanis Tarkiin Itoophiyaa irraa baay'ee kan fagaattee jirtu miti. Gama guddina biyyaatiinis biyyoota kaan caalaa haala Itoophiyaa keessa jiru sirriitti sadarkaa hubatturra jirti. Gama kaaniin ammoo pirezidaantiin Tarkii dhibdee Sudaaniif Itoophiyaa jaarsummaan furuuf fedhii agarsiisuun isaanii biyyattiin Itoophiyaa fi naannawa isheetti nagaa buusuu keessatti ga'ee ba'achuuf fedhii qabaachuu kan agarsiisudha. ሊሆን ይችላል ለኢትዮጵያና ኢትዮጵያና ቀጠናውን መረጋጋትና ሰላም ለማስፈን። Turkiin kana dura deeggarsa Itoophiyaaf barbaachisu akka kennitu ibsaa turte. Biyya ollaa Itoophiyaa Somaaliyaattis buufata waraanaa qabdi. Waliigaltee waraanaa kun Itoophiyaaf maal buusa? Turkiinoo maal buufatti? ኢትዮጵያ ውስጥ የሚገኙ ተቀናቃኝ ኃይሎች የነሱ የወታደራዊ ችሎታ Humnoonni morkattoonni Itoophiyaa keessa jiran dandeettiin isaanii kan humna waraanaa biyyattiin gadi miti. Akka biyya waraana keessa jirtu tokkootti teekinooloojii meeshaa waraanaa Tarkii irraa fudhachuun humna waraanaa Itoophiyaaf murteessaadha. Sababni isaa waraanni amma deemaa jiru akka waraana kanaan dura turanii meeshaalee waraanaa sasalphoo fi raayyaa hidhate qofaan miti kan raawwatamuu danda'u. Barbaachisummaan teekinooloojii olaanaadha. Gama kanaan Tarkiin akkaan Itoophiyaa fayyaduu dandeessi. Dabalataan Tarkiin Itoophiyaa keessaa investimentii doolaara biiliyoona 2.7 haga biliyoona 3tti tilmaamamuu qabdi. Kanaafuu investimentiin isaanii akka hin miidhamnee fi faayidaan isaanii akka hin tuqamneef Itoophiyaan tasgabbaa'uu qabdi. Itoophiyaan biyya jabduu akka taatu Tarkiin kanaaf barbaaddi. ሀገር የመሆን የቱርክ interest እንዳለም ያሳያል ማለት ነው። Amma immoo oduuwwan gaggabaaboo isinitti himaa. Naannoo Benishaangul Gumuzitti buqqaatota 540,000, naannoo Kibbaa keessa immoo jiraattonni miiliyoona 1.4 gargaarsi akka isaan barbaachisu Dhaabbanni Biyyoota Gamtoomanii hime. Buqqaatonni haleellaa hidhattoota baqatan kunneen Matakkal, Kaamashii, Asoosaa, Awwii fi godinaalee Wallaggaa keessa qubatanii jiru. Itiyoo Telekoom borurraa eegalee kaffaltii tajaajilaa waliigalaa harka 20n akka hir'isuu ibse. Taarifa tajaajiloota kaan irratti immoo harka 20 hanga 30n hir'isuuf akka jedhu himeera. Gaaffii maamiltootaa, dhiibbaa koronaa vaayirasii fi dorgommiin dhaabbilee telekoomii alaa sababoota hojimaati isaanii fooyya'aa jiru ta'uu hooggantuun dhaabbatichaa Fireewoot Taammiruu BBCf himaniiru. Dilbata darbee Taalibaan masaraa mootummaa to'achuu hordofee biyyaa kan ba'an pirezidantiin Afgaanistaan Ashraaf Gaanii UAE'tti baqatanii jiru. Ministeerri Haajaa Alaa UAE Ashraaf Gaanii fi maatii isaanii namummaa irratti hundaa'uun simachuu beeksisaniiru. Pirezidantichi balaa biyyattii mudachuuf malu hambisuuf akka biyyaa ba'an ibsanii turan. Naayijeeriyaatti mootummaan naannoo Leegoos kadhaa karaarraa dhorke. Murtoon kun kan kenname erga warreen yakka dalagan kadhattuutti of fakkeessuun jiraattota haleelaniin boodadha. Oduu biraatti hancaa waggaa waggaatti akka lakkoofsa Itoophiyaa Hagayya bultii 12 yookiin immoo 13 ijoolleen gara caalu umurii 13 gadi ta'an ayyaana Ukee yookiin ammoo gama Lixa Oromiyaa Taaboree jedhamu kabaju. Akkasumas ayyaanni kun Bu'ee jedhamees beekama. Ayyaanni kun ayyaana ijoolleeti. Ijoolleen galgala keessa muka murtee godoo ijaarrattee keessatti horii faarsaa dhangaa sooratti. Bakka kaanitti immoo gandarra deemanii warra faarsaa eebbifamu. Ayyaanni kun gama hordoftoota amantaa kiristaanaas hiika qaba. Gama Shawaa Kaabaa yookiin Salaaletti akkamiin akka kabajamu maatii olaanaan jiraataa magaalaa Gabra Gurraachaa obbo Amdee Abarraa gaafateera. An ittiin ukee jettu kalee tolfamaaf jala bultii jala bultii sanii goojjoon ijaarramee, ukeen tolfamee, erga bulamee jala bultii kana ka har'a gaafa guyyaa 13 kana ukee ukee baloo jedhama. Goojjoon ijaarramee bulee ukee ukee baloo kiyya nyaadhee keetis si kabaloo, ukee ukee baloo kiyya nyaadhee keetis si kabaloo, ukee ukee baloo kiyya nyaadhee keetis si dabaloo, ukeen baranaa quufaa jedhan. Haawwan ka yoo kana maal fiddee fi baatii, ukee naadalatti fiddee fi baatii yookaan qunnaa yookaan gundootti fuutee fi baatii guuttee aannan illee wajjin naqaa, aannan ukee tokko tokko harkatti qabatanii raawwatanii cirii qabatanii ijoolleen ukee ukee itti ka goojjoo san marsitee ukee ukee baloo, ukee ukee baloo kiyya nyaadhee keetis kabaloo jetteet ergaa achi seentee goojjoo san keessatti aannan hin qicamaa fi Elemtuudhaan akkuma warri achitti jedhe sun walii kennee, achuma keessatti walii kennanii, ijoolleen kun wajjumaan nyaatanii, wajjumaan aannanii dhuganii. Obbo Dirribaa Fayyisoo ammoo ayyaana ukee kanarratti ijoolleen daabboo tokkoo fi ulee cirii, muka jiidhaa baala qabu jechuudha, harkatti qabachuun si'a sadii godoo sanatti naanna'anii sirbuu jechuun dubbatu. Ijoolleen umuriin isaanii gaafa guddate godoo jaaran keessaa cabsanii ba'uu jechuun himu. Qixxaa tolchanii, aannan loonii an isaan tiskiin eegu, ijoolleen eegu san isa elemtuutti guutaniitiif qixxas godhanii fi daa'imni suni walitti yaa'ee, ollaadhanis maatiinis yoo baay'inaan mana jiraate warra tokko harka tokko yaa'anii raawwatanii, ukee san haati maatii dandeechi, ollaanis walumatti yaa'ee raawwatee, baatanii dhaqanii raawwatanii, ganna nagaatti ukeeyyaa ukeeyyaa ukee bara quufaa indaaqqotu dhuufaa, ukeeyyaa ukee bara eelaa indaaqqotu eelaa, kana kana jedhanii raawwatanii, warri gaafa ibsaa ibsuus hin jira, hanguyyaa gaafa filsataa ibsuus hin jira, akkuma naannoo naannootti naannoo isaa adda adda. Ee, waggaa 13 gadi amma hin jedhu, waggaa akkana jabaatee muuxannoo umuriin isaa kaf jedhee goojjoo san dhaqee jiskeet wanno ciriidhaan dhaananii keessaa baasan, namicha san hanjabaata san ijoollee xixinnaan keessaa ba'a, kaa inni bakka jabaate inni darbuu isaati. Shamarree Obsituu Duubaa jedhamti. Godina Booranaa magaalaa Yaa'aballootti dhalattee barnoota ishee hanga kutaa 12tti achumatti baratte. Boodarra Yuunivarsiitii Haramayaa seentee muummee seeraatiin qabxii olaanaa 3.91n eebbifamtee achumatti barsiisuu eegalte. Obsituun badhaasa Waldaa Qorannoo Oromoo namoota ciccimoof kennu kan bara 2021 injifatteetti. Bu'aa bahii jireenyaa, muuxannoo fi muudannoo akkasumas dhimma badhaasa argattee irratti BBC waliin turtii taasifteetti. Maatii olaanaatu dubbise. Takkeen kaadhimameen gaafa seeraan qabxii olaanaan eebbifamu suuraan kiyyin miidiyaalee hawaasaa irratti guddoo naanna'aa ture. Sunirraan kaka'e Yuunivarsiitii Finfinnee irratti Dooktar Fireewoot Jabeessaa kan jedhan waa'ee kiyyaa afaan dhooftee gaafattee, nama akkamii teessa dhalattee guddattee waan jedhu gaafattee, achi jiru kan dabre akka barreessu na gaafattee, kanirra barreessee karaa isiitiin garoo isaa ergame. Suniin oosan profile nam dhibii walii wal bir qabee dorgomsiisee, profileiin kiyya mo'atee award kan argadhe jechuudha. Yuunivarsiitii keessatti haftee qabxii kana eeggattee? Ee, qabxii kana eeggifteen duuba achumatti akkuma eebbii ga'een yuunivarsiitiin ijoollee ciccimoo achitti hambisuuf beeksisa baasee ture, dorgomee, dorgommii sunillee ol tokkoffaa bahee barsiisummaa argadhe jechuudha achumatti. Akka muummee seeraatti dorgommii akka sadarkaa Afrikaa dorgommii akka seeraatti deemsifamu wayii ture, isarratti wanni mo'atte jira, wanni gareen keessan mo'ata? Moot court competition jedhanii dorgommii kanarratti Yuunivarsiitii Finfinnee irratti yeroo lama yoo tokko runner up teamii ta'anii yookaan ammoo lammaffaa baanee injifannee jirra. Kaan ammoo best memorial yookaan barreeffama addaa barreeffamii kennin ka jechuun teamiin hankee jiru Haramayaa Yuunivarsiitii irraa barreessin tokkoffaa ta'ee badhaasa fudhannee jirra. Yuunivarsiitii Walloolleetti qophiin akkasii dhiyaatee jira. Sunillee irratti akkasuma injifannoon gallee. Kaan ammoo Afrikaa irratti All African Human Rights Competition ka jedhanii jira. Ka Botswana irra dhiyaate ka 2019 qopheessituun Yuunivarsiitii Botswana ture, achirrallee itti hirmaannee, akkasuma kaan internationally Washington DC illee itti Jessup competition ka jedhu ka waggaa waggaan dhiyaatu jira. Sunillee waan cuf qualify goonee eegii fixanneen dudduuba qaamaan dhandhee dorgomuuf viizaa waan hin argatiniif akkasiin nu jalaan qatte jechuudha. Mul'anni kee gara fuulduraa maali? Waan barnoota fi qorannoo kan keessatti turu fedha. Ijoollee horsiisee bulaa inspire gochuu fedha. Akka warri gartee yoo jabaatanii akka successful ta'uu danda'an. Kan keessatti ijoollee dubaraa motivate gochuu, inspire gochuu, akka warri na caalu, Oromoo dubartii Booranaa jajjabdu tana caaltu akkisiin uumamtu gahee guddaa taphachuu fedha. Advocacy illee hojjechuu fedha. Waa'ee human right irratti, haalli qabiinsa mirga namoota biyya keenya keessatti isaaniiti, waan kanarrallee itti hedduu hojjechuu fedha. Kun kaayyoo keetiif hammam si gumaachaa, miira akkamii sitti uume? Ammallee miiriitti gaafatamummallee akkasuma dhaga'ama. Eegii agas nam gugurdaa waliin maqanadhaan hojiin gugurdoon hedduun akka naaftullee achumarra naa galee guddoo gammadee, wanni an hojjedhe diqqoo waan hedduu kee dabree effortii kan recognize waan tochaniif, waan na badhaasaniif guddoo gammadee. Dhaggeeffattoota keenya, sagantaan BBC Afaan Oromoo Kamiisa galgalaa xumurameera. Boru walitti deebinaa, halkan gaarii. Ammayyuu taanaan ture.